Somaalee godin Singaapuran tokko keessatti murnoonni bilchiginnaa saamichi raawwachuuf kaabinoota ramaduun beekama. Dabalata qabna humna waraana hedduu leenjisuurraan kan ka'in paaritti keessa bilchiginna hasaaraan diinagdee hamaan kan qaqqabu yoo ta'u, maallaqa ittiin waraan isaanii nyaachifatu uummata irra saamaa jiru. Godini Booranaa aanaalee 11 kan qabu yoo ta'u, aana tokkoon irraa qarshii miliyoona 20 guuramu kaabinoota godina garaanaa dirqama kan laachuun beekama. Addatti aanaan mooyyalee gandoota 18 kan of jala qabu yoo taatu, gandi tokko irraa immoo qarshii miliyoona 1 1,100,000 ramaduunis beekama. Kanumaan wal qabatee uummanni aana mooyyalee nuti barumaan sirna barree dhufaa darbaan qabeenya keenya saamamaa ofii waan ittiin jiraan dhabne rakkachaa jirraas jedhan. Maallaqa funaanamaa jira hayyoon kaffaltaa'e tarkaanfiin qe irra buqa'u akkasumas tajaajila dhorkachuutu sirra fudhatam jechuun hawaasa yeroo keessaa jiraachuu jiraattonni himan. Kan malees uummanni rakkoo caasaan bilchiginnaa uumu sodaachuu garkeenii abbaqachaa jiran dabaluun har'aatti biyyoolessa Oromiyaatti himan. Kaab Oromiyaa godin walloo haala hartuun furuusee keessatti hidhattoo sirnichaan hidhaaf reebichi namoota nagaarraan raawwatamuun jabaate. Jaal bilisa sabaa dabalata qabdi. Sirni diigamaa jiru peepiin nagaa waaraa afaan qawween deebisna jechuun uummata nagaa hidhannoo waraanaa homaatoo ofirraa hin qabne waan isaan keessa hin beekneen yakka hidhuu fi qeerraa godaansisuu jabeessee itti fufeera. Akkuma kanaan Kaab Oromiyaa godina walloo aanaa Harxummaa Furuusee gandaa waaraa keessaa adoolessa 8,224 hidhattootni sirnichaa namoota maqaan isaanii Aliyyi Mahammad, Mahammad Hasanii fi Aliyyi Hasan ganda goowaa kan ta'e reebicha irratti raawwachuun hidhaniiru jedhu maddeen keenya. Dan walqabatuun adoolessa 8,224 ganduma awwaaraa keessaa milishaa sirna piipii kan ta'e namni maqaan isaa Mahammad Adamee jedhamu caasaalee bilchiginnaan gochiisan uummata nagaa irratti raawwachaa jirtan hidhaa saamicha gubaatii fi buqqaatiidha. Kun ammoo hawaasa kanaaf hin malu waan jedhe qofaaf miidhaa qaamaa jabaa irraan ga'uun mana hidhaatiin darbataniiru. Aanaa Harxummaa Furuusee kana keessatti irra deddeebiin dhiitaa mirgoota namoomaa jiraattota irratti hidhattoota murna bilchiginnaan raawwatu jabaachuu irraan kan ka'e namoonni hedduun qe'ee isaanii dhiisuun ooyiruu fi firoota isaanii biratti galaa jiraachuu fi akkasumas haala ammaa kanaan itti fufnaan jiraachuun keenya iyyuu yaaddessaadha jechuun dubbachuu isaanii ONM odeeffateera. Kaab Shaggaraa nama ijaarsu keessatti tiksitoonni sirnicha hidhaaf reebicha mmeessan jaallimoona fayyisaa waan qindeeffatu qaba. Sirni uummata Oromoo irratti badiisan raawwachuuf dhama'u bilchiginnaan lola hawaasa nagaa hidhannoo hin qabne irratti labsu hidhuu fi reebicha dabalatee utuu guyyuun tokko irraan boqotiin guyyuma guyyaan geggeessuun qeen uummata akka nagaa hin arganne taasisee jira. Adoolessa 7/9/2024 Kaaba Shaggaraana warra jaarsoo gandoota akka walee cilaalloo abbuu keekuu bitoo milkii fi magaalaa qarree gu'aa ganda duwwaa tokko keessatti hidhaaf reebichi waraana impaara Itiyoophiyaan raawwatu hammaatee jira. Akkuma fedhanitti abbaa barbaadan qabuu fi butuun baratamaa kan ta'e impaaritii keessatti sababa tokko malee tiksitoonni piipii magaalaa qarree gu'aa keessa konkolaachistoota hojii isaanii callaa malee siyaasa kamiyyuu keessa hin qabne sagalidhanii jiru. Humnoonni balaafamoo bilchiginnaan bobbaafaman kunneen yakkoota gurguddoo kan akka ija namaa balleessu raawwatanis qaamni yakkamtoota kana seeraaf dhiyeessus hin jiru seerris hin jiru jedhu jiraattonni naannicha. Ganda walee cilaalloo keessaa immoo namoota maqaan isaanii Qaxalaa Taammanaa, Taaddee Girmaa, Shibbiruu Ayyalaa, Girmaa Simee, Dachaasaa Urgeessaa fi Lammaa Warqinaa jedhaman qabaniidhuun dararaa akka jirantu imaama. Dabalataanis waraanni goolessaa bilchiginnaa ganda biitoo milkii keessatti nama maqaan isaa Hamdee Abarraa jedhamu reebichaan caccabsanii biraa deemuu maddeen keenya gama siyarraata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Litti Shaggaraa Aadaa Bargaa keessatti waraanni Impaar Itoophiyaa shan qawwee akaama torbaliin waraan bilisummaa Oromoota kennatan jaalir budhugaa dabalat qabdi. Sirni gadaa isaa dheereffachuuf qofa ilmaan haadha hiyyeessaa humnaan qabee siyaasa dulloomaa impaayerummaa irratti ijaarame akka tiksan leenjii kennee fi bobbaasus loltoonni baay'een siyaasa barriitti darbee fi Oromoof kan hin taane ta'uu baranii sirnicha ganuu itti fufanii jiru. Waraanni sirnichaa miseensa hanga qondaalaa otuu nafin gochaalee sirnichi raawwatu jibbuu balaaleffachuu ajaja walirraa fudhachuu diduu fi gariin isaanii immoo taatee jibbisiisoo kanneen raawwachuu jibbuun wal ajjeesuu fi of ajjeesuu bakka cufatti mul'achaa jira. Haaluma kanaan loltoonni faasistii piipishan adoolessa 8,2024 godina lixa Shaggaraanaa Aadaa Bargaa magaalaa Mogorirraa Awwayyaa Kaamaa 7 qabatanii waraana bilisummaa Oromootti dabalamanii jiru. Loltoonni kunneen simannaa jaalalaa fi ofitti hawwannaa waraanni bilisummaa Oromoo isaanitti agarsiise dinqisiifachuun nagaan bakka yaadan ga'uu fi sirna uummata Oromoo nyaataa jiru keessaa ba'uunis guddoo nuti toleera jedhan itti dabaluunis mooraa diinaa keessa ta'anii diinaaf meeshaa ta'anii uummatarraa dhalatan ajjeesuun ofiis ta'ee biyya ofii ganuudha kan jedhan miseensotni waraana bilchiginnaa kun warreen meeshaa diinaa baatanii jirtan gara qabsoo saba keessaniitti qottaa jechuun warra hafaniifis dhaamsa isaanii dabarsaniiru. Garuu dhufeen biyya laata erganne
dabar UK dim kolugaltot Rwanda tergu erga motummaal labori mamat biyari wake bod furmat itgod jalbori adunya gutu gabazi chakatanu sinif dies kolugaltot sadi UK gar Rwanda ti ergu fiali gote derkuf imanna manni murti diesen kipta takalesa dimisani furmat kanargatan yoto kunis erga motumman party labori dufe imamat kanadise boda mumich ministera keir starmer karor rigoranto tabiya ariu motumman konservativi angorra kafmen bochame due awalame rajechun sambatarbe beksisaniru duranis mormin sera karora kanabaye kan ture yoto manni murti olana UK baradarbe jemudde kesa Rwandan kolugaltota fi biya nagenye qabdu jedamte fudatamu wan indandenyef sera edila dunya jalatti sera alatao murte seturi Abukaton motumma James Adie kipta takaleza manni murti olana landanit akkay manitti imatam tota makaan sani ibsaman sadaw walin walqabate immi imatam tota kana baasi sani kaffalun gutumma tini ilalama ni bafam jedan Afrika kesatti ummata miliyona 13 kan qabdu Rwandan biyota ardi Afrika kesatti tasgabbawtaan kesato kota usheekan imtu yoto buurale misoma ammayya qabachu sheetin galata argatteeti garu garewan mirgafalman presidentin duri pulkagame ala soda mormifi bilisumma dubbi ukamsu kesatti bulchaajirun imatu dubbi himan motumma saani wiita tadarbe akajedanitti Rwandan yaada motumman UK wali galteetum sagodan safi misoma dinagde addan kutuf qabu ubatti jeda akka qaama walii galtee kanaatti UK kanaan dura gara paawundii miliyoona 240 yookiis dollara miliyoona 37 Rwandaaf kan kaffalte yoo ta'u paawundii miliyoona 50 dabalataan yeroo booda erguuf beellama qabdi jechuun France 24 gabaaseera.